بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فنحمد الله جل وعلا على هذه اللقاء ونسأله أن يجعل لنا لقاء مباركا. Kabajamtoota barumsa keenya kana barnootaa fi da'awaa Afaan Oromoo jala dhageeffataa jirtan, yoo Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala nuu fedhe kitaaba haaraa eegalle jechuudha. Kitaabni kunillee kitaaba aqiidaa wajjin rarra'u, kitaaba gabaabaa ka tahe, imaama sheekni guddaan ka barreesse ka tahe, kitaaba gabaabaa eegale jechuudha. Akka beekamutti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa addunyaa kana gubba irratti kan nu fideef waan guddaafi. Nyaannee dhuynee akka jiraannu qofaafii miti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa addunyaa kana gubba kan nu fideef akka isa qofa tokko qofa gooniti gabbarruufi. Kama qaala Allahu jalla wa ala: wamaa khalaqtu ljinna wal insa illaa liya'buduun. An namallee haa ta'u jinnillee haa ta'u hin uumne akka na gabbaraniif qofa malee, jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf wanti kun toohida jedhama. Toohida jechuun ibaadaa hunda Rabbiif, Allahaaf kennaniiti isa qofa tokko qofa godhanii gabbaruudha. Kanaafuu toohida keenya kana baratuun nurratti dirqama. Barumsa hundarraa dursee akka gaaritti, akka bareedatti tolchinee baratuu ka qabnu aqiidaadha. Toohida. Kanaafuu barumsa irraa nuti eegallu kuni barumsa aqiidaa toohida wajjin rarra'u. Kitaaba gabaabaa bareedaa ka ta'e. Kitaaba kana ka barreesse وهو الإمام المحدث العلامة الفقيه شيخ الإسلام مفتي الأنام مجدد قرن الخامس عشر الشيخ عبد العزيز ابن عبد الله ابن عبد الرحمن ابن باز رحمه الله تعالى. Sheeka kana kitaabni isaan barreesse, Sheekh Ibn Baaz rahimahullahu ta'ala, Al-Aqiida Sahiiha wa maa yudaadduhaa tan jedhamtu. Aqiidaa dhugaa ka tahe, wa maa yudaadduhaa, waan isillee faallessu maal akka tahe kitaaba kana gubbara sheektichi nuu kaa'ee dabarse jechuudha. Kitaabni gabaabaadha. Kanaafuu kitaaba kana akka gaariitti qabattanii dhageeffataa baratuu qabdan jechuudha. Inshaallah yoo Rabbiin jedhee kitaaba kanarraa yoo kitaaba kana baranne booda qormaata irraa faratuu dandeenya. Eenyutu akka gaariitti waan kana dhageeffataa jiru kan jedhu kanarraa kitaaba kana yeroo geeffanne fixne booda inshaallah bi'iidhnillah qormaatatu irraa bahe jechuudha. Kanaaf akka gaariitti kitaaba kana dhageeffattanii kitaaba kana gaariitti barreeffataa baratuu qabdan jechuudha. Har'a kitaaba kana keessa odoo hin seenne dura seensa kitaaba kanaa qabxii adda addaa gaasuu barbaanna. Qabxiin kaasnu maal jennaan, seenaa sheekticha kanaati. Asheekh Abdulaziz ibn Baaz rahimahullahu ta'ala isaan eenyu akka tahanii, yoom akka dhalatanii, eessatti akka dhalatanii, maal akka dalagaa turan, waan kan isaan jirarra kanarraa gabaabsinee seenaa isaan ilaaluu barbaanna. Seenaa isaan wajjin kan rarra'u kitaaboliin hedduutu barreeffame. San keessaan kitaabni gabaabaan agare keessaa kitaaba Asheekh Abdul Muhsin Ibn Hamad Al-Badr حفظه الله تعالى، kitaaba isaan barreessan, kitaaba seenaa Asheekh Abdul Aziz ibn Baaz ka barreessanii jira. Cinwaanni isaa الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى نموذج من الرعيل الأول. Kitaaba kana seenaa isaanii kitaaba kanarraa laalla jechuudha. Isaan kitaaba kana yeroo eegalan, Sheekh Abdul Muhsin hafidhahullahu ta'ala sababaa yookaan muhaadaraan kun eessatti akka godhamte yoo hime booda qabxii adda addaa akka kaasu nu hime. Kanaafuu qabxiin tokkoffaa kan laallu maqaan isaanii eenyunni. هو الإمام العلامة المحدث، هو الإمام العلامة المحدث الفقيه شيخ الإسلام مفتي الأنام مجدد قرن الخامس عشر الشيخ عبد العزيز ابن عبد الله ابن عبد الرحمن ابن محمد ابن عبد الله آل باز jedhaman. Maqaan isaanii guutuun kana. Sheekha guddaadha. Ilmi ka qaban hadiisa irrattillee fiqh irrattillee Sheekh Islaam Abdul Aziz ibn Abdillahi ibn Abdirahmaan ibn Muhammad ibn Baaz jedhama jechuudha. Sheektichi kun kan dhalate magaalaa Riyaad keessatti dhalatan. Magaalaa Riyaad jechuun magaalaa guddoo Mamlaka Al-Arabiya Sacuudiyaa kan taate jechuudha. في يوم 12 من شهر 12 من عام 330 بعد 300 وألف، 1330tti dhalatan jechuudha. 1330 akka hijiraatti sheektichi kun dhalatan jechuudha. Sheektichi kun kan guddate warra yookaan mana guddaa keessatti guddate, mana ilmii, mana fadlii kan tahe. Yeroo ijoollummarraa eegaleetii warri isaa akka inni ilmii kana baratu kakkaasaa turan. Hawwii guddaa qaba ture sheektichi kun ilmii kana baratuuf, ilmii kana qabatuuf. Kanaaf Quraana kana odoo umrii isaan hin guddanne Quraana kana qomaan haffazeetii fixe jechuudha. Yeroo inni dhalatu Sheekh Abdulaziz bin Baaz rahimahullah ta'ala وكان بصيرا رحمه الله تعالى. Yeroo isaan dhalatan ijaan ni ilaalan, ni argan. Garuu umrii isaanii waggaa 16 taanaani dhukkubsatan ija isaanii jechuudha. San booda laaluullee dadhabaa dhufan. Dadhabaa dadhabaa dhufanii boodarra waggaa 20 geenyaani guutumaa guututti ijaan laaluu dadhaban jechuudha. Garuu ijaan laaluu dadhaban malee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan san ka caalu qalbii bareedaa isaaniif kenne jechuudha. Imaana kenneef, nuura kenneef jechuudha. طيب, qabxiin lammaffaa sheekotiin isaa eenyunni? Sheekotiin irraa barrate eenyun yoo jedhe, sheekotiin isaanii hedduudha. San keessaa sheekotii guddaa keessaa kan tokkoffaa الشيخ محمد بن عبد اللطيف بن عبد الرحمن بن حسن بن الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمة الله على الجميع. Sheekh isaanii keessaa kan tokkoffaa Muhammad ibn Abdul Latiif jedhama. Sheektichi kun gosni isaa kan Muhammad Abdul Wahaabi. Kanaafuu maqaan isaanii guutuun Asheekh Muhammad ibn Abdul Latiif ibn Abdurrahman ibn Hasan ibn Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahaab rahimahullahu ta'ala. Sheektichi isaanii kan biraa الشيخ صالح ابن عبد العزيز ابن عبد الرحمن ابن حسن قاضي الرياض. Yeroo san qaadii Riyaad ka turan Sheekh Saalih ibn Abdul Aziz isaan illee sheeka isaanii turan jechuudha. Sheekotii isaanii keessaa kan biraa وهو الشيخ سعد بن حمد بن عتيق قاضي الرياض. Isaan illee Sheekh Sa'd ibn Hamad ibn Atiq kan jedhaman isaan illee Sheekh Abdul Aziz ibn Baaz isaan irraa kan baratan jechuudha. Sheekni biraa Sheekh Hamad ibn Faris wakiilu Beyt al-Maal, yeroo san itti gaafatamaa mallaqaa ka turan Sheekh Hamad ibn Faris ka jedhan irratti illee isaan irratti illee baratanii turan. وكذلك الشيخ سعد وقاص البخاري. Sheekni kun Makkaa turanii, Makkaa gubbarra yeroo Makkaa dhufaniiti Sheekh Ibn Baaz isaan irratti ilma tajwiid isaan irratti baratan jechuudha. Yoom jennaani في سنة 355 و300 وألف، 1355 irratti jechuudha. Ammallee sheekotiin akka gaarii isaan irratti baratan keessaa, keessattuu waggaa hedduu baratan keessaa وهو الشيخ محمد بن إبراهيم آل الشيخ مفتي مملكة ka turan جامعة إسلامية dura ka banan الشيخ محمد بن إبراهيم بن عبد اللطيف بن عبد الرحمن بن حسن بن الشيخ الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Isaan irratti illee waggaa hedduu isaan irratti ta'aniiti baratan jechuudha. طيب, kan biraa barattootni isaanii eenyunni? Akka beekuu ka qabnu nama tokko, sheeka tokko, ustaaza tokko duratti ilmii baratuun eegalle dura waa'ee ustaaza kanaa gaariitti beekuu qabna. Inni eenyu irratti baratee, barattootni isaa eenyunni, aqiidaa kan baratee, manhajni isaa maali ka jedhu kana gaarii beekuu qabna. Rakkoo kan fidaa jiru kana. Akkanuma Feesbuukii gubbaatti yeroo gad lakkisan deemniti dhageeffatuun barbaachisaa miti. Yeroo Waatsaappii gubbaratti gad lakkisan Waatsaappii hunda keessa seenanii dhageeffatuu miti. Yookaan yoo Telegiraam adda addaa banatan keessa hundallee uttaanii seenuu miti. Kanaaf salafni ilmii kana eenyurraa akka baratuu qabnu akka beekuu akka qabnu himan. أن هذا العلم دين فانظروا عمن تأخذون دينكم jedha. Beekumsi kuni diinidha, amantiidha. Amantii keessan eenyurraa akka fudhatuu qabdan beekaa jedhan. كما قال الإمام محمد بن سيرين، ذكر ذلك الإمام مسلم في مقدمته. Kanaafuu ilmiin kun yoo amantii tahe, amantii keenya eenyurraa akka fudhatuu qabnu yoo beekuu qabne, sheekni tokko, ustaanni tokko eenyu akka ta'u beekuu qabna. Eenyurraa qara'ee, eenyurratti qara'ee, aqiidaan isaa maali, waan kana gaariitti addaan baafannee beekuu qabna. Keessattuu amma yeroo fitnaan heddummaate, yeroo firqaan adda addaa heddummaate, firqat al-ahbaash ka heddummaate, firqat al-ikhwaan al-muslimiin isaan ka heddummaatan, at-tabliigh wa jamaa'a takfiir, jamaa hedduutu dhufaa jira. Suufiyya jamaa hedduu jira. Yoo nuti aggaarii namoota kan aggaarii addaan baafanneetiin beene, ilmii kan akkamii qabu, hattaa Qur'aana illee haa ta'u, Qur'aana illee haa ta'u, nama hin beene gubbarratti qara'uu hin qabnu. Warri Ikhwaan Muslimiin kan jedhan, inshaalla barumsa isaanii sirriitti kaasna. Warra da'awalleef hin taane, warra biyyalleef hin taane, warra namalleef hin taane, warra diinalleef hin taane Ikhwaan Muslimiin jechuun isaan. Isaan warri Ikhwaan Muslimiin laysu min ahli sunna, kama qaala al-Imaam al-Albaani rahimahullahu ta'ala. Ikhwaan Muslimiin warra ahli sunnaatii mi jedhan. Akkamitti warra ahli sunna jedhamu? فكيف يكون من أهل السنة هم يحاربون السنة؟ Warri Ikhwaan Muslimiin akkamitti warra ahli sunnaa ta'an? Isaan bar warra ahli sunnaa kana lolan, isaan faalleessan, akkamitti warra ahli sunnaa ta'an? Abadan, Ikhwaan Muslimiin warra ahli sunnaa hin ta'e. Kanaafuu ilmii kana eenyurraa akka baratuu qabna gaatti beekuu qabna. Kanaafuu Sheekh Ibn Baaz rahimahullah ta'ala barattootni isaanii hedduudha. Kan beekaman keessaa gaaritti kan amma kaasuu dandeenyu hedduudha. Jaamiyaa adda addaa akka baratan. Yeroo san Sheekh Ibn Baaz Mahad al-Ilmi Riyaaditti barsiisanii jiran. Jaami'a Islaamiyyatti barsiisanii jiran. Bakka hedduutti barsiisan. Yeroo kana barattootni aalama irraa dhufanii isaan irra fayyadaman. Kana barattoota isaanii hedduudha. Hatta biyya keenyallee sheekotiin adda addaa kan isaanitti baratan hedduu jira. Nuti amma sheekotii lama sadi qofa kaasneti haa dabarru. Fakkeenyaaf Sheekh Abdul Muhsin Ibn Hamad Al-Badr hafidhullah, isaan Sheekh Ibn Baaz gubbaratti baratanii jiran. Sheekh Ibn Baaz gubbar baratanii jiran. وكذلك الشيخ المجاهد ربيع بن هادي المدخلي، isaan illee isaan irratti baratanii jiran. Isaan irratti baratanii jiran jechuudha. وكذلك الشيخ العلامة السلفي الشيخ صالح ابن فوزان الفوزان، isaan illee Sheekh Ibn Baaz rahimahullahu ta'ala gubbarratti barumsa baratanii jiran. Sheekota amma jiran keessa jechuudha. وكذلك شيخنا الشيخ محمد بن رمزان الهاجري، شيخوتي الشيخ ماز gubbarratti ka baratan. وكذلك شيخنا الشيخ الأستاذ الدكتور محمد بن عمر بن سالم بازمول حفظه الله تعالى، isaan illee Sheekh Ibn Baaz rahimahullahu ta'ala gubbarratti baratanii jira. Barattootni Sheekh Ibn Baaz hedduudha jechuudha. طيب. Qabxiin sadaffaan kan kaasnu, Sheekh Ibn Baaz dalagaan isaan dalagan maalinni kan jiru ilaalla jechuudha. Sheekh Ibn Baaz dalagaa hedduu dalaganii, dalagaa tokkoffaa eegalan qaadii turanii, qaadii fi Kharaj. Kharaj jechuun magaalaa xiqqoo yookaan amma Riyaal keessa seentee jirti. Riyaalitti dhiyaattee jirti jechuudha. Yeroo kana qaadii turan. Yani qaadii achi keessatti haajaa adda addaa yoo dhufe qaadii waan san ka guutan jechuudha. Yeroon qaadii ta'aniiti dalagan umrii isaanii 27 ture. Kun waggaa meeqa jennaani, waggaa 1357 jechuudha. 357. 7 irratti qaadii turan jechuudha. Bakka kanatti qaadii ta'anii dalaguu irratti hanga yoomi dalaga? Hanga waggaa 1371tti bakka kana turan jechuudha. Bakka Kharaj, bakka kanatti Madiinaa tana keessatti maal turanii? Qaadii turan jechuudha. San booda achirraa deemaniiti Mahad Riyaad al-Ilmii, yaani kolleeja ilmi itti barsiisan keessa achi deemaniiti barsiisuu eegalan jechuudha. وكذلك في كلية الشريعة بعد إنشائها، كلية الشريعة اللي kolleeja shari'aa keessatti illee barsiisaa turan. Dalagaa kana barsiisuu gubbarratti turaniiti hanga yoomi? Hanga waggaa 1380tti barumsa kana barsiisuu eegale jechuudha. Kanaafuu yeroo san, yeroo kana booda jaami islaamiyyaan banamnaani، حيث فتحت جامعة الإسلامية في أول عام 381 و300,000، وكان هو المباشر لإنشائها وتأسيسها، نائبا لرئاسة سماحة المفتي شيخ محمد بن إبراهيم رحمه الله تعالى. Kanaafuu waggaa 1381 gubbar jaami islaamiyyaan ijaaramnaani isaan yeroo san mudiir itti gaafatamaan ka ture Sheekh Muhammad ibn Ibrahim turani. Sheekh Ibn Baaz bakka isaanii lammaffaa, bakka bu'aa isaanii turan jechuudha bakka kanatti. Kanaafuu jaami islaamiyaa keessatti dalaguu eegalanii, achillee barsiisuu eegalanii hanga yoomii? Hanga 1395tti achi jaami islaamiyaa keessatti barsiisuu eegalanii. San booda achirraa deemaniiti maal tahanii? رئاسة الإدارة البحوث العلمية والإفتاء والدعوة والإرشاد. Achirraa deemaniiti ri'aasaa itti gaafatamaa guddaa ta'anii waa'ee ilmi wajjin rarra'u, baxsii adda addaa kan rarra'u keessa yoomi jennaani waggaa 1414 jechuudha. Yeroo kanatti muftii caamil mamlakaa ta'an jechuudha. Muftii caamil mamlakaa yookaan fatwaa ka kennu, ulamaa fatwaa kennan keessaa itti gaafatamaan guddaan eenyu? Sheekh Ibn Baaz ta'an jechuudha. Kana wajjilleen itti gaafatamummaa مجلس التأسيس لرابط العالم الإسلامي turani، وكذلك ورئيسة المجلس الأعلى العالمي للمساجد. وكان هندت بكتكوت قبنيتي التابع للمجمع الفقهي رابط العالم الإسلامي. وكان هند كيست إسان مال turani? Itti gaafatamummaa aangoo isaanii kan hunda ka qaban isaan turan. طيب، qabxiin afraffaan الشيخ ابن باز رحمه الله تعالى kaasnu keessa، الشيخ ابن باز رحمه الله تعالى علمي adda addaatiin beekamani، من العلماء الربانيين kan jedhaman keessa. Kan irratti قال ابن الأعرابي، كما ذكر ذلك ابن حجر في فتح الباري، maal jedhe? أنه قال: لا يقال للعالم رباني حتى يكون عالما عاملا معلما. Nama tokkoon kun culamaa guddaa rabbaaniin jedhamu hanga yoomitti? Hanga cilmii qabaatee itti dalageeti barsiisutti malee. Kanaafuu Sheekh Ibn Baaz كان من العلماء الربانيين، beekumsa ni qabanii itti dalagaa turanillee itti barsiisaa turani. وكان داعية إلى الله عز وجل على بصيرة، karaa rabbitti nama yaamaa turan. Maal jedhe Sheekh Islaam Ibn Taymiyyah رحمه الله تعالى? بالصبر واليقين تنال الإمامة في الدين. Obsuun, yaqiina qabaatun, tawxiida qabaatun، تنال الإمامة في الدين، amantii islaamaa gubbarratti aangoo ka ta'u ka bulchiinsu nama akkamiiti? Nama cilmii, basiiraa fi yaqiina qabaate. Kanaaf rabbiin sun قال تعالى: وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. Kanaafuu الشيخ ابن باز رحمه الله تعالى عالم guddaa ta'an. حديث irratti illee haa ta'u، fiqh irratti illee haa ta'u، له عناية بالدليل وحرص على الرجوع إلى الأدلة والتمسك بها. شيخ ابن باز ka beekaman حديث، علم حديثان، علم فقه keessattuu ragaa wajjin. Ammallee akka gaaritti ragaa yoo argatan haqqatti deebi'uuf fiffiigan, xaaran. Ammallee ummata kakkaasan akka quraanaaf hadiis jala deemaniif jechuudha. Kana inshaan risaalaa kana aqida saxiiha yeroo barannu ni ilaalla. Wanta haasawan tokko hunda wajjin ragaa fidanii dabarsan jechuudha. Ammallee ilmii hadiisaa gaaritti beekaa turan. Hadiisa sahiihaa fi daciifa addaan ni beekaa turan. Rijaala hadiisa ni beekan. Kanaaf yoo fatwaa gaafataman, هذا الحديث صحيح وهذا الحديث ضعيف، فيه فلان وفلان، akkana haasawaa turan رحمه الله تعالى. Ammallee fiqii qabaa turan رحمه الله تعالى. Wanti hundi kun maa agarsiisa? Ilmiin isaanii qaban guddaa ture رحمه الله رحمة واسعة. طيب، qabxiin biraa Sheekh Ibn Baaz رحمه الله تعالى kan beekaman keessa hanga danda'an nama ni gorsan, hanga danda'an nama ni gargaaran, hanga danda'an nama bira dhaabbatan. Kun ka beekame, seenaa isaa namni qara'ee ni beekama. San keessa seenaa tokko qofa siif haa himu. Yeroo tokko Sheekh Ibn Baaz رحمه الله تعالى barattootni wahii Madiinaa turanii, Madiinatti barataniiti, jaami'a Islaamiyaa irraa eebbifamaniiti gara Somaaliyaa deeman. من المشايخ السلفيين، warra ummata da'waa sunnatti yaaman, ulamaa guddaa keessa turan Somaaliyaa keessa jechuudha. Isaan ka baratan Sheekh Ibn Baaz رحمه الله gubbarratti baratanii isaanitu garas ergeeyoo. Yeroo san mootummaan Somaaliyaa ulamaa kan walitti qabeeti ajjeesuu barbaade, fannisuu barbaade. Fannisuu qofaa miti, itti murteessetii ganama akka fannifaman itti hime. Ganama warri ulamaa kun ka jedhaman kun ni fannifaman ta'anii jedheeti mootummaan yeroo san jiru san maal godhe? Itti murteesse. Yeroo kana barattootni Madiinaa turan ka dhagayan waan kana dhageenyaani eessa dhufan? Fiigaa ulamaa Madiinaa keessa argame keessa Sheekh Hammaad al-Ansaari رحمه الله تعالى. Sheekh Hammaad al-Ansaari bira dhufan. Halkan hulaatti dhadhayan. Hammaad al-Ansaari, "Maal taatan abboo?" jennaani. "Akkana, akkana, akkana. Mootummaan Somaaliyaa ulamaa gugurdaa kan sunnaa sana ajjeesuuf, fannisuuf ganama itti ganama akka fannifan itti muranii jiranii. Kanaafuu waan kana mana tokkotti nuu godhaa," jedha. Halkan kana maal goona? Achi godhaa, waan tokkotti barbaada jedhaniiti barattootni Sheekh Hammaad al-Ansaari bira dhufan. Hammaad al-Ansaari bira dhufnaan Sheekh Hammaad al-Ansaari مباشرة daddafaniiti Sheekh Ibn Baaz bira bilbilan. Yeroo san bilbila kaasu nama biraati. Halkani bilbilaniiti Sheekh Ibn Baaz barbaannaa jedhan. Madiina irraa Sheekh Ibn Baaz daruuri amma barbaannaa jedhan. Abbu, Sheekh Ibn Baaz rafanii jiran, akkamitti isaan kaasa? Amma barbaanna. Haaya, deebi'aa bilbilaa. Sheekh Ibn Baaz hirriba irraa ka'aniiti laalame gaaritti waan kana. Hirriba irraa ka'aniiti Sheekh Hammaad dubbisa. Maali? Maali, maali rakkoon? Rakkoon isaan dhufe keessaa ulamaa guddaa kaatii beeksisan akkana akkana kan fulaan fulaan kan jedhamu kana mootummaan Somaaliyaa ajjeesuu hedaa, waan tokkoof malatti nu godhe jedhe. Haaya, na eegaa, mi xiqqoo obsaa jedhe. Sheekh Ibn Baaz maal godhan? Bilbila kaasanii eessa bira dabara? خادم الحرمين الشريفين bira bilbila. Mootummaa Sucuudiyaa guddaa san bira yeroo san ka ture isa bira bilbila. Halkani nama biratu kaasa. Maali? Ani Ibn Baaz. Maal barbaaddan? ملك خادم الحرمين الشريفين barbaade. خادم الحرمين الشريفين, abboo, akkamitti yeroo kana akkamitti isaan kaasna? Yeroon kun amma ture jira. Daruurii amma isaan barbaada. Amma isaan barbaada. San booda namtichi bilbila kaasee hanga خادم الحرمين الشريفين mootummaa san kaasutti ture. Mootummaan sun Sheekh Ibn Baaz bilbileef. Maal, Sheekh Ibn Baaz, maal taatan? Maal rakkoon? Barat maal jedhe Sheekh Ibn Baaz? Laalami, faayidaan isaan wanta guddaa ilmii kana tawxiida kanaaf qaban, nama gorsu irratti, namaaf yaadu irratti maal godhan? Barattoota kiyya kaan Somaaliyaatti erge mootummaan Somaaliyaa ganama isaan fannisuuf qopheessee jira. Amma waan tokko naa godhu jedheeti خادم الحرمين الشريفين itti dubbate. Haaya, na eegi jedhee خادم الحرمين الشريفين. خادم الحرمين الشريفين مباشرة yeroo san bilbila isa dawwala. Somaaliyaatti dawwala. Qissaan kun sahii, ulamaa hedduutu haasawa. Eenyu bira dawwala? Mootummaa Somaaliyaa san bira dawwalee yeroo san. Ummata akkana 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 jira, ee fannisuu itti murtee jirta, ee ummata san hin fannisini, gad lakkisi. Uummanni barattoonni akkana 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 gad lakkisi jedhe. Subhaanallah, yeroo san mootummaan Somaaliyaa isaan fannisuuf ka barbaade dhiise jechuudha. Kun hundi faayidaa isaan ummata kanaaf yaadaa turan jechuudha, rahimahullah ta'ala. Bala Sheekh Ibn Baaz rahimahullah ta'ala ummata yaadu irratti kan ka'an yoo mallaqa argatan miskiina gargaaraa turan, madrasaa gargaaraa turan, sheekotii gargaaraa turan, darasoota gargaaraa turan. Manni isaanii yeroo hunda banaadha barattootaaf. Manni isaanii yeroo hunda banaadha miskiinotaaf. Manni isaanii hunda yeroo hunda banaadha warra rakkateef. Nyaataan gargaara. Hajji irratti keessattuu yeroo hajjii Minaa gubbatti khaymaa qaban. Khaymaa kana jalatti nyaata qopheessanii namni adda addaa dhufeeti nyaata. Isaan illee isaan wajjin miskiina wajjin taa'aniiti nyaatan. Makkaa keessatti Aziziyyaa kan jiru mana qabanii achitti illee balballi isaanii keessa yeroo hajji kana banaadha. Bara eenyu ka rakkate miskiina ulamaa hundi dhufanii isaan bira taa'aniiti isaan wajjin haasawanii nyaatanii deeman jechuudha. Kuni subhaanallah waan guddaadha. Wanta isaan itti beekaman keessaa jechuudha. Rahimahullahu rahmatan waasi'a. Ammallee Sheekh Ibn Baaz rahimahullahu ta'ala ibaadaan ka beekaman, sunnaa jala butamuun kan beekaman rahimahullahu rahmatan waasi'a, Qur'aana qara'uun ka beekaman, dhikrii qara'uun ka beekaman, ilmii barsiisuun ka beekaman, ganama irraa eeganiiti bakka fatwaa turan. San booda halkan deemaniiti ilmi barattoota barsiisan. Umri isaanii hunda irratti ibaadaa, dhikrii, Qur'aana, ilmi irratti dabarsan. Sheekhni keenya Sheekh Al-Ustaad Doktor Muhammad Ibn Umar Baazmuur hafidhahullah ta'ala maal nuun jedhani? Gaafa wayii Sheekh Ibn Baaz bira taahee jedha. Makkaa yeroo isaan dhufan ilmi isaan irra baratan. Yeroo gaafii gaafataman Sheekh Ibn Baaz hanga namtichi gaafii isaan gaafatu, hanga gaafii isaan irratti qara'u, isaan arrabni isaanii maal jedha? Subhaanallah, subhaanallah, alhamdulillah, dhikrii kana godhan, subhaanallah. Irra deebimee gaafii kana jedhaniin jidduu kana dhikrii godhan, subhaanallah. Sheekh Baazuun maal jedhanii? Yoo ammallee fakkeenyaaf gaafa tokko Xaa'ifitti warri Shariif, yani gosa Rasuulaa kan tahan isaan yaaman. Yeroo kana isaan waa'ee Ahl Beyt hojii irra kitaaba qabatanii Fathul Baari achi deemaniiti da'waa goraa turan jedhan Ibn Baaz rahimahullah ta'ala. Kanaafuu isaan ibaadatti illee kan beekaman, ibaadatti illee kan beekaman rahimahullah ta'ala. Tayyib. Qabxiin biraa kan kaasnu mu'allafaat Sheekh Ibn Baaz kitaabotii adda addaa barreessee jira. Kitaabni isaan barreessan maal akka ta'e tokko tokko laaluu haa laallu. Aqiidaa wajjin kan rarra'u kan birallee, kanaafuu kitaaba isaanii Majmuu'a al-Fataawa wa Maqaalaat al-Mutanawwi'a jedhameeti gara mujallada 30 walitti qabanii jiran. Voolima 30 jechuudha. Wakadhalika Fataawa Nuur ad-Darb illee mujallada 30 kan ga'u jira. Fatwaa qofa kan walitti qaban jechuudha. Kitaaba hedduu barattoota isaanii barreessanii waan isaan jedhan hunda walitti qaban jechuudha. Kitaaba isaan barreessan keessaa kan beekamu keessa gaariitti qabdi kana qabadha, isin gaafachuu danda'a yoo Rabbi jedhe. Al-Fawaa'id al-Jaliyya fi al-Mabaahith al-Fardiyya, kitaaba isaan ilma al-faraa'id gubbarra barreessan Al-Fawaa'id al-Jaliyya fi al-Mabaahith al-Fardiyya. Kitaabni isaan barreessan kan biraa keessa kitaab التحقيق والإيضاح لكثير من مسائل الحج والعمرة والزيارة على ضوء الكتاب والسنة. كتاب التحقيق والإيضاح لكثير من مسائل الحج والعمرة والزيارة على ضوء الكتاب والسنة. كتاب كان اللي سانيته بريس. كتاب حج وجه الرأو زيارة مسجد الرسول كم يتكا قرآن اللي كرر كيسا asitti qabxii an kaasuu barbaadu tokko jira. Namni tokko yeroo Makkaa dhufe yookaan yeroo biyyarraa ka'eetii Madiinaa dhufuu deeme barbaade, niyyaan inni ta'uu qabu maal inni? Niyyaan inni Madiinaatti deemu masgida Rasuulaa ziyaaruufi malee waan biraatiif miti. Rasuula alamaa alayhi salaatu wassalaam namni firellee haa ta'u bakka jirurraa ka'eetii maskiida deemu yoo barbaade ziyaara jechuudha. Itti waan sanitti qophaa'eeti illaa thalath masaajid, masjida sadi malee kan biraa hin ta'u. Masjid al-Haraam, Masjid al-Nabawi sallallahu alaihi wasallam, Masjid al-Aqsa. Masjida sadiin kana qofa namni tokko bakka jiru fakkeenya biyyarraa ka'eeti. Niyyaa masjida kana qofaaf jedhee ziyaaraa deemuu danda'a. Kanaaf bakka biraa ziyaara jedhee bakki deemu tokko illee hin jiru. Hadiisaan akka dhufetti, hadiisa alladhi rawaahu al-Bukhaari wa Muslim, maal jedhani? لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد: المسجد الحرام ومسجدي هذا والمسجد الأقصى. رواه البخاري ومسلم. Hadiisni kun ka agarsiisu namni tokko bakka jirurraa ka'eetii qophaa'eetii meeshaa isaa qopheeffatee deemuuf yoo barbaade masjida sadii qofa: Masjid al-Haraam, Masjid Rasuula, Masjid هذا ومسجد الأقصى. حديث biraatti Rasuula alayhi salaatu wassalaam maal jedhani? صلاة في مسجدي هذا أفضل من 1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام. Salaanni masjida kiyya keessa salaatamu kun 1000 irra caalaa jedhan. فيما سواه, masjida isaa ala jirutti, إلا المسجد الحرام ka Makkaa san malee jedhan. Kanaafuu inni Madiinaa namni tokko ka deemu ziyaaraa maaliifi? Masjida Rasuulaaf jechuudha. Kanaaf namni tokko yoo Makkarraa gara Madiinaa deeme yookaan biyyarra yeroo Madiinaa deeme, maaf jennaan, niyyaan isaa maal ta'uu qaba? Masjida Rasuulaa ziyaaruuf deema malee waan biraatiif miti. Maaliif kana kaase jennaani, dhiyoo kana namticha Raayyaa Abbaa Mancaa kan jedhamu viidiyoo wayii agareeti ajaa'ibe. Namtichi jaahila akka ta'e, ilmi aqiidallee akka hin beekne ka agarsiisu. Maal jedhe haasawaa nuti amma ka deemaa jirru Madiinaa qabrii Rasuulaa ziyaaruuf jedha. Rasuula ziyaaruufi jedha, subhaanallah. Kun bar warra suufiyyaan akkana haasawani. Aqiidaa kanallee addaan hin baasu. Dhiisaa, wanti inni nashiidaa isaa keessatti wanti mukhaalafaa sharii'aa waan hedduu jira. Inshaalla gaafa tokko tokko tokkoon baasuu dandeenya. بإذن الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد. Waan kanallee hin beeku. Makkarraa gara Madiinaa ka deeman inni maal jedha? Rasuula ziyaaruuf deemnaa jedha. Subhaanallah, khata. Kun dogoggora guddaadha. Kan deeman maaliif jennaani? Masjida Rasuulaa deeman. Masjida Rasuulaa ziyaaruuf malee qabrii Rasuulaa ziyaaruuf, Rasuula ziyaaruuf miti ka deeman. San booda yoo Madiinaa gahee masjida achi salaatee booda salaanni salaatamu 1000 lakkaa'umaaf. Yoo achi salaatan booda masjida sanirraa qabrii Rasuulaa deemanitti salaama itti qaruuf deeman malee Makka irraa yookaan bakka biraa niyyatanii qabrii Rasuulaa ziyaaruuf hin deeman. هذا من وسائل الشرك، ولو gara wantoota gara shirkitti nu dhiyeessu keessaa waan akkanaati. Ka ulamaa irraa nu oorgan jechuudha. طيب. Kanaafuu الشيخ ابن باز رحمه الله تعالى كتابه كان تحقيق وإيضاح لكثير من مسائل الحج والعمرة. كتابه كان barreessan kitaabni bareedaadha. Yeroo isaan umriin jiran san kitaaba kun yeroo hedduu maxxanfameeti kitaabni kun ummata jidduu gahe jechuudha. Kitaaba isaan kan biraa kan barreessan keessaa نقد القومية العربية على الضوء الإسلامي والواقع kan jedhu kitaaba kana barreessanii jirani. Subhaanallah, kitaabni kun kitaaba guddaadha. Fitnaa yeroo san jiru keessatti waan hedduu kitaaba san gubbarratti kaasanii haasawanii Sheekh Ibn Baaz rahimahullah ta'ala. Ummanni shabaabni tokko tokko fakkeenyaaf ulamaa sunnaa لا يعرفون الواقع faa jedhaniiti arrabsanii. Kun kitaabni isaan oduu shabaabni kun hin dhalanne waggaa meeqa dura kitaabni Sheekh Ibn Baaz kitaaba kana barreessan. Waa yeroo san argamu hunda tokko tokko lafa kaa'an jechuudha. Kanaafuu kun caalima guddaa ta'uu isaa agarsiisa. Kitaabni isaan barreessan kan biraa keessaa ثلاث رسائل في الصلاة. Risaalaa sadi walitti qaqabame waa'ee salaata wajjin rarra'u. Kitaabni isaanii kan biraa kan barreessan kitaaba nuti amma qara'uuf barbaannu kana, baratuuf deemnu kana, العقيدة الصحيحة وما يضادها. Kitaabni biraa kan beekamu keessa صفة صلاة النبي عليه الصلاة والسلام. Kitaabni biraa الدروس المهمة لعامة الأمة. Kitaabni kun kitaabni isaanii hedduudha. وكذلك كتاب التحذير من البدع. San keessatti risaalaa afurii jira. التحذير من بدعة الاحتفال بمولد النبي صلى الله عليه وسلم وليلة النصف من شعبان وليلة الإسراء والمعراج والرد على الوصايا المنامية المزعومة من المدعو أحمد خادم الهجر النبي صلى الله عليه وسلم. Risaalaa afur keessa qabanii moolida dalaguun bidaa akka ta'u ka agarsiisu, Shaabaan jidduu eeganiitu waan adda ibaadaa dalaguullee bidaa akka ta'e ka agarsiisu, Israa wal Mi'raaj illee tuullee san guyyaa san eeganiitu waan addaa dalaguun bidaa akka ta'u ka agarsiisu. وكذلك ammallee irra guddaa yoo yaadattan ammallee ni argama miseejni yookaan rasaa'il adda addaa ni argama. Ergaan adda addaa maal jedha? Risaalaan kun kan dhufe, miseejiin kun kan dhufe namticha maqaan isaa Ahmad jedhamu qabri Rasuulaa kan eegu ka ture. Inni manaama Rasuula argeeti, Rasuulli waan akkana jedheen: ummata kiyya hundatti himi, irra guddaa namni akkana akkana ibidda seena, asiin seena, akkana akkana. San booda borratti maal jedha? Namtichi risaalaa kan hin ergine yeroo san du'a. Yoo namtichi risaalaa kana ergeeyo waan hedduu argata fa'a jedhee itti haasa'a. Kun hundi makduuba, kijiba. Kanaaf Sheekh Ibn Baaz risaalaa kana qofa risaala barreessan jiru. Mee yoom? Waggaa 20 fi waggaa 30 dura barreessan isaan. Amma garuu wanti kun, waraqaan kun waggaa waggaan ergama. Miseejiin waggaa waggaan yookaan turee turee gurguddaa adda addaa gubbaratti ergan, subhaanallah. Waan akkanarraa fagaannu. Wanti namticha Ahmad jedhamu tokko illee hin jiru ka qabri Rasuula eegu ka ture. Kun hundi kijiba. Tayyib. Kanaafuu kitaabni isaan barreessan kana jechuudha. Kanaafuu Sheekh Ibn Baaz rahimahullahu ta'ala boodarratti addunyaa kana gubbarraa ka deeman, Sheekh Ibn Baaz rahimahullahu ta'ala hedduu dhukkubsataniiti kan du'an guyyaa يوم الخميس 27 من شهر المحرم waggaa 1420 akka hijiratti addunyaa kana gubbarraa deeman jechuudha. Kanaafuu barumsi keenya illee kan har'aa kan ta'u kana, seensa kitaaba kana العقيدة الصحيحة وما يضادها kan jedhu kun kutaa tokkoffaadha. Kanaafuu insha Allah kitaaba kan gaaritti yoo Rabbi jedhe eegalla jechuudha. Qabxiin irra kaasne tokkoffaa seenaa sheeticha kana, maqaan isaa eenyu akka ta'e, yoom akka dhalatan, eessatti akka dhalatan, maal akka dalagan, وكذلك sheekotiin isaanii eenyu akka tahe, barattoota isaanii eenyu akka tahe, kitaabonni isaan barreessan maal akka tahu, yoom akka addunyaa kanarraa du'an illee barumsa keenya karaa har'aa gubbaratti ilaallee jirra. Warra itti dhageetti dalagu Rabbi nu haa godhu. والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.